Maal jetta boo? Maal gaafatta? Maal jetta? Maal jetta? Ka waraqaa kam? Hayye, hogguu san hin gaafattu duuba turte sawaara godhate. Sirratti hin oofne duuba an duguugeetiin jiraame hogguu san eessa jirta? Eessa jirta hogguu san? Mee usnurra. Hayya. وفي رواية زاده معقل يزيدون جيش على 10,000. وفي إكليل للحاكم خيزت من حديث معاذ أنهم كانوا زيادة جيش على 30,000. وزاد الواقدي أنه آية كانت معهم 10,000 فرسانا. آية فتهمل رواة معاذ على زيادة عدد جيش فرسان. وما نقرتي وما نقال آية قال أن زرعة عن أبي زرعة الرازي أنهم كانوا 70 خجوا هايا فيحمل نقب على جبر الكسر bakka ka 70n gayni 70 gaye jee olola galakkise. وأما ما نقل عنهم بأنهم كانوا 40 jechuun فسبق قلم السنة qalama isaatu dogoggoree waan biraa irra barreesse. Ammallee moo kan an irra sii deebi'ellee moo adeemna deemna amma adeemna. بسم الله الرحمن الرحيم. Ayyee. فبينا أنا فبينا أنا jechuudha jeeyyaay idduma naan yaayi أمشي deemu keessatti yaayi في سوق المدينة magaalaa Madiinaa keessatti deemu keessatti duuba. إذا نبطي إذا نبطي jeeyyaay hogguma sanii jechuudha jeeyyaay gabarichi tokko qottichi tokko duuba yaayi من نبط أهل الشام qottoota biyya Shaamirraa kani ta'e duuba qottoota warra Shaamirraa kani ta'e warreen gartee bishaan baasee duuba jalliseen fayyadamu eela baasee yaayi. ممن قدم Akkasini nama xogguu jan jechuudha ka ajam jennee mire ka ajam je'eetiin haasa'a haaya warra gartee jallisii warra ajam kana gartee eela baasanii ka kanaan fayyadamanuu bar hogguma san gabarichi tokko duuba qottichi tokko qottoota warra biyya Shaamirraa kani ta'e duuba qottoota ajam kanarraa kani ta'e jechuu warra ajam jee tolii tanatti magaayi nawammaan kun olii tanatti bayyanseema bishaan baasee warra fayyadamu kana. ممن قدم Nama dhuferraa kani ta'e duuba الطعام nyaata nama dhuferraa midhaanin nama dhuferraa kani ta'e midhaan jedhan kan midhaanin nama dhuferraa kani ta'e yaayi يبيعه midhaan san gurguruudhaaf jecha duuba بالمدينة biyya Madiinatti midhaan san gurguruudhaaf jecha yaayi. يقول ni jedha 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 yaayi. من يدل على كعب بن مالك؟ Maali gaayi waraanni achi duulee karuu 70 gadi jenne isiin torbaata isiin gartee 40 jettanii dogoggorte jee isiin gartanii gara 70 deema inni 60 fi 70 jidduu jira jenne suni waan afaan jiru kana kama 70n guutiin 70 guute jettee jabrii kasrii goote jenne haa yaquulu duuba amma wanna kanaa amma laa amma fitnaa biraatu na qabate jechuudha. Laa duraanuu fitnatti jiraami amma kun midhaani warra dhufee bar warra bishingaa yookaan timira waan akkanaa kana xaafii kana fe'ee dhufee bar biyya Shaamirraa qottoota akkanaa kana asitti biyya Madiinaa tan magaalaa guddittii tanatti gurguradha ta muslimaa tanatti jee. Dhufe duuba. Yaquulu ni jedha duuba. من يدل على كعب بن مالك؟ Maal jetta? Maal jette? Maal jette? Maal jette baaba Tilbaarii beektaa miti afaan cufiiti. Kijiba. Haaya sharoota lamaan wal keessa barreessinee mee hogguu gartu amma? Sama maal godhatu? Irraa fudhatuu dandeessaa kijibaa yaabtaa? Sama maal godhatu? Mee kanumaa qabadhu. Fatulbaariin naa beekaa bara orma cufa naa beeka. Samaaluma godhe. Isbiris godhee naa irraa barreessa kanan gartu. Yaquulu samaaluma godhata. Sayyiduma namaa qoraasuu barbaada. Yaquulu bakka tana bira gaheetiin bar bakka takkatti walitti qabee isbiris godhee gad lakkise. Samaaluma godhe. Yaquulu yaa'ii jirtu cufaa walitti mataa qabne haafisi kajee tanuma. Yaquulu usilaanii je'ee unoo ba'a kaayee ilman dabru sabaala godhate. Haaya qustulaanii ala sheekheeni je'eeti kaanillee ispiris keessatti godhee jira jechuudha. Akkasani dubbiin dhumatti. Yaquulu ni jedha yaa'ii. من يدل على كعب بن مالك؟ Man yadullu eenyumaatu na qaceelcha duuba man yadullu ni akka waan jedhuuti eenyumaan na qaceelcha yaa'ii. على كعب بن مالك. Kaabii ilma Maalik irratti eenyumaan na qaceelcha yaa'ii. فطفق الناس. فطفق الناس namni ni seene duuba. يشيرون. يشيرون akeekutti seenan duuba. له. طفق نفعل shuruwati tanaaf seenuu jenna namni ni seene يشيرون له kan akka bara isaa ta'a duuba naasen ismiidha duuba isaa akeekutti seena yaa'ii seenan. إلي. Gara kiyyatti yaa'ii. حتى جاءني. حتى جاءني jechuun فجاءني yaa'i natti dhufe duuba yaa'ii. فدفع إلي. فدفع duuba ni kenne duuba. إلي. Gara kiyyatti kenne yaa'ii. كتابا. Waraqicha tokko gara kiyyatti kenne duuba. من ملك غسان. من ملك غسان jechuun mootii Gassaan irraa kani ta'e mootii qabiilaa Gassaanii san irraa kani ta'e Alhaaris ibn Abi Shammar jedhan duuba isa san irraa waraqichi sun kani ta'e isaatu barreesse duuba yaa'ii. وكنت. Naasii hima gaa duuba sharoota Fatilbaarii dhiisi, Aynii dhiisi, Ibni Baxxaal dhiisi, Cumdatal Qaarii dhiisi, wahayyuu namni duguugete bakka takka deebisee waan gadii tana dhufu gad dhufuu qabdee jennee murteessinee jirra. Maaliif shabaabni kun awwalaa waan kana haa hubatu jenneeti. Haaya bifa kanaan wanti murteeffamee deemaa jira. Akkuma san jechuudha ka sharoota Muslimis akkuma sani Tuufatal Ahwazirraa akkuma san ownirraa aalama namaa cufarraa hamma hunoo mu'axxaa gawte aalamni namaa kana gadii tana irratti gad deemuu qaba. Hawaasni gadii tana irratti dubbii haa hubatu kan jennu irratti jira. Amma Malikul Ghassaaniin kun Haaris bin Abi Shammar hajaan kun maali jenne? Nama Arabaa bulcha jenne. Nama Arabaa hogguu bulchu san eenyu jalatti bulcha jenne? Hiraqlaa jalatti bulcha jenne. Hogguu san maal fakkaata? Akka gaafa dura gabroonfata Mallasaan gaa nu bulchisan haa Oromiyaa gaafas eenyu isa? Oromiyaa gaafas eenyu bulchaan jee? Obbotii keessaa eenyu? Juneyti. Haa Juneyti. Haa Juneydii kanaatu jalatti bulcha. Akkanaa mitire inni kuni haa Hiraqlaa san jalatti ummanni Arabaa kun bula. Inni kuni qaama akka hogguu san amma hogguu akka Juneydii sanitti kaayame Maliku Gassaana ka jedhan kun. وكنت. Gabroonfataa kana jalatti bulchatu. Isaan waraqaatti barreessee bar. Maaltu jee? Hiraqlaatu faranjii tanaatu barreessi jedhaniin itti. Haa wal didanii waan argan qaawa arganne bakka tanaan isaa haa fudhannu. Ni garta bakka tanaan qaawa arganne isa argatuu qabnaadha. Isa kanarra deemnee kaabii kanaan gana ummata san diiguu qabnaadha. Nabi Muhammad fa'a. Yoom takka ajaa'iba argan isa? حتى جاءني. وكنت. حتى جاءني. حتى جاءني kana hin sirreessine kanaan. حتى جاءني. حتى tana ibtidaayyaa gooniti فجاءني jette maal jenne jaza. حتى جاءني فجاءني jechuudha rabshaan barbaade. حتى جاءني jechuun فجاءني jechuudha. Hattaan tun ibtidaayyaa goona. Ibtidaayyaa gaayaan qabne goona. Haaya ka bakka gartee hamma jechuu kana mugayyarratti hin hambifne goona. Fajaa'anii duuba natti ni dhufe. فدفع إلي. Fadafaani kenne ilayya gara kiyyatti kenne yaa'i. Waraqicha tokko gara kiyyatti kenne sahiifaa takka yaa'i. ملك غسان. Mootii Ghassaan irraa tani taate yaa'i. وكنت. Wakuntu aniin hin ta'e yaa'i. Nama duuba jechuudha kaatiban ta'e jechuun kun haaya barreessan ta'e jechuun kun nama gartanii barreessaa eega ta'e haaya barreessaa rasuulaan taane duuba maal godhaa barreessan ta'e jedha. Barreessonni rasuulaa keessa jira inni kun hin jiru kaabiin kun. Akkana jechuun maali? Waraquma gartee afaan Arabaa kanaanis waa barreessuu numan beeka jechuu isaati. Wakuntu aniin hin ta'e kaatiban. Ayyee barreessaadhaan ta'e jechuuni wantoota barreeffame duuba kani duuba qara'uu beekun ta'e yaa'ii akkana goota. فقرأته. Ayyee isa sannin qara'e duuba kitaabticha sannin qara'e ani duuba yaa'ii. فإذا فيه. Hogguma san kitaabticha saniin keessatti duuba kitaaba min maliki Ghassaana jenne saniin keessatti waraqicha saniin keessatti ni jira yaa'ii. أما بعد. Akkanaa jira jechuudha. Nama Arabaatii mire nama Arabaati waan ta'eef haaya duuba maaltu jira bismikallaa ummaan deema isaanii kun saniin deemee deemee deemeeti haaya dubbii dudubbatee shahaadaa maal qabanii miti wanni takka umaan jirtuudha. Akkasanitti baada alhamdulillah haaya shahaadatii sanin jettu eega waan dabreeti jedhe duuba bismikallaa eega saniitii baane ammaa baadu eega waan dabreetii duuba فإنه. Shanii haal yaa'ii. قد بلغنا. Qad balaqanaa dhugumatti nutti ga'e duuba. أن صاحبك. Anna saahibaka saahibni kee duuba. قد جفاك. Qad jafaaka jechuudha dhugumatti sirraa garagaleetu nutti ga'e dhugumatti sirraa garagaleetu nutti ga'e yaa'ii. ولم يجعلك الله. Allah duuba waa sin goone duuba. بدار هوان. Bidaari hawaanin jechuudha duuba hawaanii fi hoonin takkuma duuba hooni oguu jedhanis haaya huuni'e haayee bidaari hawaanin jechuudha mana duuba biyya ati keessatti xiqqaattu keessatti Allah sin goone jechuudha haaya salaamtaa jettu si jalaan deebisan nama cufa sitti ijaare gurbaa wasiilaa keetillee haaya akkatti lola waraqaa keessatti haaya taabe haaya dhiiraan alaan akkas hin dubbifne godhanii oggurri gara 50 sirra kaa'ame amma akka lakkoofsatti 50 ga'ee ja'aa jiran 50 ga'ee bira 50rra jira haaya kana cufa nuti dhaga'uu dadhabnee dhaga'uu dhabneetii miti nuti asii garaan nu gubataa jira haaya siifii namoonni si fakkaatus ka oggurri irra kaa'ame ilaal faajii haaya jechuun muraaraa faajii jira kana malellee ummatootuma sanuu rakkoo amma uumamte tanaaf inni kun namaa yaaddaan jiru namaa rifataan jiru waan ta'eef jalaa jaaramuun danda'ama jenneeti amma akka mataa tokkotti akka michuu keenyaa si godhannee achi keessa nama keenya jennee waraqaa sitti barreessee anuroo nama Arabaati waa'ee naannoo Arabaatiin bulchaa Iraq laafaatti jalatti bulchaa jabaadhuti ifiifis jaarame namas jaarame maallaqa sin ergidha. ولا مضيعة. Haaya shubbisaa duuba bareechati huccuu jijjiirradha guyyaa ayyaana keessanii. ولا مضيعة. Bakka duubaati keessatti hadiyyoomsetti duuba bakka duubaati keessatti hadiyyoomtetti gaa Allah subhaanahu wa ta'ala sin goone jechuudha. Hayni keessa keessatti dhiibamaa jira duuba dhuga dubbannaa taanan. Haaya. فالحق بنا. فالحق بنا jechuudha jeeyyaa nutti galee nutti dhaqqabi jechuun nutti gali duuba. نواسك. Nutti gali jechuun nutti gali yaayi. نواسك. Akkasii nuti jechuun nutti gali yaayi. Gaariidha duuba nutti gali yaayi. Haaya akkasani duuba haaya akkasitti gaariidha akkasani duuba nutti gali yaayi nu bira dhufuu qabda nu bira dhufuu qabda yaayi. الفلاح سمي بذلك لأنه يستنبط الماء bishaan baasa jallisiin fayyadama kan jiru nutti galii jechuun bakka biyyaati keessatti hadiyyoomtu. Hadiyyoomtu keessatti, hadiyyoomfamtu keessatti, hayni kee keessatti dhiibamu keessatti jechuu Allah waa sin goone falaq binaa nutti galiiya. Nuti siifi gargaarra, duuba siifi gargaarra, siifi gargaarra, siifi gargaarra, siifi gargaarra, siifi gargaarra. Muwaasaa jedhan kana haa ibaabul muwaasaati jennee olii tana jira fagotti gaa. Nuti siifi gargaarra, sitti bal'ifnaa, duuba maallaqa qabna guurreeti sitti qallaqqifna duuba yaa'ii. Maliyoona feetu inni dubbatta, waa takkuma rakkoon takka hin jiru. Ifiifis itti bash gooteeti, bash lamatti gootee jalaa deebifta kana. Danqaa faranjii nuti jalatti bullu ka naannoo mirgi araballeen sababaa sanii kabajamee ani duree na godhanii akkasitti bulchaa haaya bulchaa nuun jettee mirga keenya eegaa jirtu dhayee warra waraana sanirraa hafe tarkaanfii itti fudhatu jechuun tuffii faranjii fi nuu faranjii wajjin haaya michuu teenya godhatee waliigalteedha wajjin jiraatu tuffiidha qaba jechuun Muhammad. Ijaa'iba Rabbi Rabbi. Haaya ijaa'iba sila nuu barreesse oduu irraa fudhatamte fudhatama hin qabdu tu. Kaabiin kiyya kormicha haaya ni balleesse malee kormicha. Faqaayya faqultu duubaan hin jedhe duuba yeroodhaan jechuu isiisan qaree keessatti hin jedhe. Amma qara'atu haa jedhaan. Qara'atuun kun achi dura maaltu jira? Damirri eessa deebi'aa jira? Kitaaba dura jira. Kitaabni muzakkari sila. Qara'atuhu jechuu qabaa sila. Maal laale jedhan? Haaya kitaaba sani ma'anaan isiidha sahiifati jechuu laalla jechuudha. Akka Qur'aana keessatti har'a dubbannu takka. Haaya sahiifat jechuu laalla. Haaya kitaaba sani akkuma Qur'aana keessa har'aan tana itti seennetti dhaabbannee jira. Haa waxuurii keessatti sahiifat jechuudha laala. Haaya kitaaba sani ma'anaa isaa sahiifatii godhe. Bakka tanaaf annasee damiira ka mu'annasaa kanatti deebise. Faqultu nin jedhe hina qara'atuha hogguun sahiifattii san qara'e nin jedhe alkitaabata almu'abbara haaya an jumlatihaa bilkitaabi ja'a. Haaya wattaa'uun ammoo watta'aniis ta'aniisin bi'itibaari ilma'anaa jee, haaya bi'itibaari ilma'anaadha. Eh? إذ هو isaatu fi ma'ana sahiifaadha. Ma'ana sahiifaa keessatti jiraadha. فقلت nin jedhe hina qara'atuha hoggun waraqattii sani kitaabni kitaaba ma'anaan isaa sahiifaa ta'e sani gaayi hogguun isiisan qara'e ani nin jedhe duuba isin tun illee yaayi ittu eeydan jechuudha, itti deebi'u itti deebi'ee duuba takkaa eeydan jechuudha aa'idan yaayi aniin kun deebi'aa haalan ta'een isiisanitti ammaan tana itti deebi'aa haalan ta'een takkaa'uu itti deebi'u itti deebi'e isiin tun yaayi mokkorarraa isiin tun mokkorarraa yaayi isiin tun mokkorarraa isiin tun mokkorarraa rabbiin kiyya ibtilaa umana godhe yaayi isiin tun mokkorarraa yaayi. Akeekadhu gaa, isiin tun mokkorarraa. Amma Nabi Muhammad waraqaadha qaalichi badaan isaanii sun ka amantaa kijibsiisee achiin faranjii jalatti bulaa jiru kun qaamuma arabaa ta'uudhaan wajjin rasuula waan naannoo arabaa xumure haaya faranjii jalatti nuti jiraanna jedhanii faranjitti if hirkisanii haaya tunigaa biyyuma faranjii jalatti faranjii fi ta isaan jalatti bultu jechuudha. Rasuulli amma haaya matuma dha'uu qabna jedhee mataa kana dha'ee mire wajjin jiranii mire inni mataa kana dha'ee mire haaya akkasitti duuba hogguu inni kun waraqaa natti erge Nabi Muhammad amma yoo dhagaye haaya rabbiin silaa bunuma dhagaa mire maal naan jedhan tuni mokkoruma biraati jechuudha ka abnuma mokkoree jedhe dhimmaa facaasi jedha. Safara kanatti barreessiti malee ajaa'ibtuudha. Ammas odoo na dhaganii muslimni maal jedhan harka lafa jalaati wajjin jiraa'u namni namaan hin jiru. Bar namni namaan ni ja'a. Haaya hoo akkamiin godhere? فتيممت بها. Haaya فتيمموا صعيدا طيبا akka jennu isaani ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون akka juusanii mire. فتيممت nin hamileeya. بها. Waraqattii tanaan nin hamile duuba. التنور. التنور jechuudha. Haa وفار التنور jee kaali. Haaya ufaara tannuuru je'e. Haaya attanuura je'e. Haaya haaya hiina hamiyal waxiisu je'e ammas. Waxiisin suni tannuuran tokko beeka. Haaya attanuura jechuudha. Duuba ammaan tana qibaabaadhaan hamilee yaayi. Qibaabaadhaan hamilee qibaabaadhaan hamilee yaayi. Qibaabaa jechuun kun haaya waan biddeenni keessa godhamu sani maakmasu fi sani isa waan biddeenni keessatti godhamu kanaatu qibaabaadhaa sa gurraacha kana moo gurree kana moo Afrikaa kana moo isa ee dhalaanuu barakatti gurraacha gaa gurraacha bitatte gaarra walii jedhani haaya Qibaabaadhaan hamile ka keessatti biddeenni godhamu kana duuba. Maali gaa isaa gartanii ibiddi jala kaa'amee haa oowwe kana. Ka oowwe kana ka akkatti hogguu waan inni irratti shishish jiru kana garte biddeen irratti qicuu fi irratti irraa fuudhuun takka ta'u kana garte fasajartuha. Ani seesan jechuudha. Nin qabsiise ani siisan nin qabsiise ayi. Aaya ani si san hin qabsiise jechuudha. Aay wal bahri masjuur jennee har'a waan kana haasoyne saba ol dhufee har'a ilma asitti haa lugatti hin baana. Haaya duuba ani isii san hin qabsiise jechuudha. Isii san hin qabsiise jechuun isii san hin gube duuba yaayi qibaabaa saniin keessatti hin gube irrumaan akkatti kaa'e duuba numa gubatte waraqatti yaayi. Akka kana faayidaa madatiin godhaa tanas. Haaya ogguma gartee sinaa ibtidaa'iyyaa taatu ogguu gaayaa qabdu jira duuba. Haaya duuba haaya hattaa taan osoo hin ta'in. Haaya gaa'iyyaa taan osoo hin ta'in. Haaya duuba har'a ammoo haaya gaa'uma sanillee hin qabdu ifirraa eega gaayaa dhabde ma'anuma fa'attii na godhaa jetti. Haaya reefun tana akkatti nu akkatti dabarsine. Hattaa izaa madat jechuun faayizaa madat jechuudha goona yaayi. Hogguuni fi dabarte duuba. Hogguuni fi dabarte yaayi. Hogguuni fi dabarte yaayi. Haaya amma gaa reefun tanas. Haa bihaa tana aboo maal taate. Fatayammamtu bihattan nuuraa fi fazajartu waan kunis illee amma annasamee jiraa mire. Kitaaba maal godhee annase jee maanaa sahiifa godhe jenne haaya bakka lamatti annase bihaa fi fasajartu haa tana haaya ani isii duuba nin qabsiise isii duuba waraqattiisani kitaaba maanaa sahiifaa ta'e ani isii nin qabsiise ani isii nin qabsiise ayii. Ani isiin hin qabsiise jechuun nin bobeesse jechuudha. Nin bobeesse jechuudha jeeyyaayii. Qibaabarra keenya numa gubattee uba. Haaya. Haaya. Jenne gaa. Hattaa izaa madat fa izaa madat hogguuni fi dabarte duuba arbacuuna 40 hogguuni fi dabarte yaayii. Akkasani gaa. Amma dubbiin gaa. Falabisna alaa zani kamsiina leeylataniin kun bakka xumuraatii be. Xumura malee ammaan dura 50 geenye garte 40 irra jirani. Sun xumura himte jechuudha goona laa. Falabisna alaa zani kamsiina leeylatanii mire xumuraatu 50. Akkanaa mire amma xumurri 50 amma meeqarra jira lakkoofsi? 40 irra jira. Haaya fa'iizaa madat arbacuuna 40 guuta barte duuba. 50 irraa 40 hogguu dabarte yaa'ii. Gaariin amma hogguma waraqaan ergamtu tanaa'u achi hin geenye garta. Ayi 40 kana hin geenye bar. Hogguu amma fasajartu haa jiru kanaa waraqaan ergamte. Haaya hogguu dabarte 40 hogguu dabarte duuba min alkamseena jechuun 50 sanirra 50 qoqqobbiin nurra kaayame sanirra yaa'ee. Amma 50 kanatti amantaa bu'ee dhaabee mire silaa oduu amantaan bu'uu baatee bar 50 kana bira ka dabarsu taate wahiin ni dabaraamii quraanni osoo bu'uu baate akkasan. Wastalbasa alwahyu wastalbasa alwahyu jeeyyaay amma hogguu duuba 40ni dabarte 50rra wastalbasa alwahyu jennaani wahyiin duuba jechuudha rincice. Wahiin duuba rincice booda aanee duuba yaa'ii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Amma waan biraatu ergamuu deema laala. Haaya, amma haasa'ee Rasuulli fixe. Jarri sun maali jira? Jarri lamaan eega hogguu duraa bu'an Rasuula manaa gadi hin ba'anii kan fincaanii fuudhan malee. Haaya, ka ammaal fakkaatare? Ka abgaa olumaa gad akka saree maraattee fiiga magaalaa keessa fi bakka inni deemee. Dhiyoon tana waraqaan takka itti ergamteetu gaa waraqaa sanuu gube ja'aa jirani. Maqalee nama balleessuun gaarii miti. Haaya, haa ta'u immoo jaartii hadhiqatu ta'u barreeffama jaartitti ni jira inni. Haa idaan bashannanaa jira. Waazii eedda minal balaa jee isii san karuu waraqaatti akkana jee. Tana hoo ta jaartii tana hoo maal jeen? Ta jaartii tana shawaatti fixataatuma jira fakkaattee kan kun. Hiiraa cuucamne kam ammallee. Amma Rasuulli ergaa erguuf deematu. Haaya, jaartittis isattis erguuf deema. Abadan jaartittis itti hin kennini. Akkanaa miti isaani naannoo san hin bayini. Haaya, wanti waraqaan kun amma ergaan kun amma ammamu ayyoo salaasatuu sanii ammas kunis gaa. Haaya, hilaali fi muraaraa sanittis ergamaa jira. Sun jarri ittuu irrumaa bare beera bira waraqaan ergaan hogguu dhuftu. Laa ilaaha innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan sanii qabanii halkanii guyyaa boo'u malee odoo funyaanittuu qabne nama nurraa fudhatuu miti jarri. Kuni musiibarra jiranii jarri lamaan. Ka abiin kiyya gaa duraanitti jiraaye. Yaaya, amma dubbiin jabduun isa qabatuu deemti amma. Haaya, hogguu dabarte 40 50rraa haaya wahiin duuba hogguuni fi booda aanee rincicee booda aanee dhaabbate. Haaya, izaa rasuulu rasuulillaahi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Hogguma san ergaan ergamaa Allah duuba nattin dhufuu, nattin dhufuu, nattin dhufuu, nattin dhufuu, nattin dhufuu, nattin dhufuu, nattin dhufuu. Duuba haaya, salaamu alaikum salaamtaa jechuullee qabaare dubbuma tana himu qaba. Salaamtaas hin jenne, akkasumatti hayyama uggurichaa ka isinirra hin dubbisinaa jedhan. Haaya, waa'ii kaasiidhaan maqsuus isiin suni. Haaya, akkasitti duuba haaya qayyadduudha tun immaa ta ammaa tun qayyadduudha kassastuudha. Haaya, dhufeetuma maal salaamtaa ja'anii miti. Izaa rasuulu rasuulillah hogguma san dingatuma ergaan ergamaa Allah naattiin dhufu jechuudha. Khuzeymaa ilma Saabit jedhaniini. Haaya, faqaala Bokaa salaam alaikum hin jenneen inni. Kaab salaam alaikum haasawa kiyya caqase. Hanga namicha nayyama qaba laalan. Mattaa qala hanga namicha. Faqaala ni jedhe duuba inna rasuulallahi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. Ergamaan Allah si ajaja duuba ati fagaatutti si ajaja duuba jaartii teetirraa fagaatutti si ajaja duuba. Yaa'i, jaartii wajji jirtanii amma jaartiin gaa nan dubbisanii gaa jireenya numa jirti gaa mana numa jirti gaa mana numa jirti. Ammas tanaaf dhufe, ee tanaaf dhufe. Ammas hin fudhattu? Hin fudhadha, hin fudhadha, wallaahi hin fudhadha, wallaahi hin fudhadha. Wama hin fudhanne hin qabnu. Rabbiin wama kana keessaa na baase. Magaalaa wallaaleetiin halkan guyyaa cufaa na galchaa jiran. Si haa galchaa oolanii nuti irra kaan caqas ajaja manni murtii Nabi Muhammad dura ta'an Nabi Muhammadiin hoogganamu murtiin sirra kennamaa jira. Anta tazilaati fagaatutti si ajaja jaartii teetirraa duuba yaa'ii. Faqultu duuba annin jedhe sa isiininii kamoo duuba lakkii samee maaluman dalaga duuba yaa'ii sa isiininii kamoo duuba ami munqatiyaa bali fi hamzaa istifaaman ka seentu sani maazallee jira asbo har'a inumaa hamzaa istifaama haa dhiifture maazan ni jira. Ammaa zaan faalu jennaani salakkii mee maaluman dalaga, mee maaluman dalaga yaa'ii. Faqaala ni jedhe yaa'ii lakkiin hiituu duuba lakkii isirra in hiituu isirraa fagaadhu yaa'ii. Isirraa fagaadhu, isirraa fagaadhu yaa'i. Isirraa fagaadhu, isirraa fagaadhu yaa'i. Guutiin Rabbii numa dhufte. Harkaan yoo katti harkarra haadhe hoo hin taatu. Waa xiqqishoo akkatti qaama yoo itti achi jee hoo hin taatu. Akkasitti hogguu walitti dhufe harkaan yoo wal qaba hin taatu. Amma dubbiin nama xiixe gaa, amma dubbiin xiixe. Amma daranu hanquma duraan deddeemee akka saree maraattee olii gaddi biyya wallaalu sanu amma ta biraatu itti dhufe amma. Amma ta biraatu tun ni daayiti bareechite. Falaa taqrabannahaa isitti hin dhiyaatin isin jenne, isin wajjin rafuu fi harka irra kaatuu fi itti qanani'uu wantummaan si naqen jiru yaa. Guutiin Rabbii numa dhufe ay. Amma kanaan dhufte dubbiin akkatti dhufte ay. Wahiidhaniimi way shakkita ay. Ergamaan Allah ni erge duuba. Gara saahiba kiyya lamaanitti ni erge yaayi. Fakkaatuma sanii ni erge yaayi. Ittiin dhiyaatin jechuu tanaa yaayi. Irraa fagaadhu jechuudha yaayi. Haayi amma gaa. Faqultu. Ani nin jedhe. Jaartii tiyyaan nin jedhe duuba. Isin nan dubbisinillee jechuu gartanii jechuullee fayyaman qabdu gartee gurrumaan caqabte akka nama salaatu. Haallee jechuun hin ta'u. Hii jechuullee hin ta'u. Hangasuma dubbiin dhumte. Faqultu limraatii jaartii tiyyaan nin jedhe yaayi. Ati gali duuba, ati dhaqqabi duuba. Warra keetitti narraa galii dhaqqabi yaayi. Fakuunii ati ta'i duuba. Isaan biratti ta'i, isaan biratti ta'i. Isaan biratti ta'i, isaan biratti ta'i. Wanni duuba si gootu hin jirtu duuba. Darsa kee fudhadhu katee qaceeli yaayi. حتى يقضي الله. Wallahi. Diigame ba jarri. Jarri diigame ba. Hattaa yaqdi Allahu. حتى يقضي الله. Tama nyaatatti kennuti illee jalaa wanni godha. Amma inni silaan achumatti jiraatetii mire amma akka ajajni itti dabretti. Achi jiraattee aniin kun jechuun nama dardaraa tokko akka nama soomana keessatti oduma soomana qabu jaartii wajji harafeellee rafee akkasitti halaktu jiru jiraa mire, dubbiin kun rakkoo dhanatti fida je'eeti, amma lammada akka dogoggora hin seenne je'eeti. Hattaa yaqdii Allah, amma Allah firdii godhutti. في هذا الأمر. Amrii kanaan keessatti jechuudha, haala kanaan keessatti, dubbii kanaan keessatti yaa'ii. فجاءت امرأة هلال بن أمية. Jaartiin Hilaal ilma Umayyaa ni dhufte duuba. رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Jaartiin duuba Hilaal ilma Umayyaa ni dhufte duuba. Dubbiin jabaatte gaa'e duuba. Dubbiin jabaatte, duraanuu jarri akkatti jiru gartii duuba. Jaarsi kan jechuudha gartii halaakamaa jiru, garti halkanii guyyaa kan bo'u garti duuba. Wantummaan isitti hajamu akkan jirre garti duuba. Namnilleen isa kaddamu hin jiru mallee yaayi. Kanaafu nyaata fi dhugaatii yooni fidhan isaa dhiyeesse duraanuu natti hin hajamu, nan dubbisu, haaya jaarsi kun daranuu du'a, nama isa kaddamu hin qabu, nama isa gargaaru hin qabu, akkam jettaa kan ji'uuni dhufte duuba ammaseen. Faqaalat. فقالت له. Rasuulallah, ergamaa Allahatti ni dhufte. Faqaala lahu, ergamaa Allahatti ni jette. يا رسول الله. Yaa ergamaa Allah duuba. إن هلال بن أمية. Hilaaliin ilma Umayyaa duuba. شيخ ضاعع. Jaarsa duuba hadiyyaa yaayi. Jaarsa duuba hadiyyaadha yaayi. Jaarsa duuba hadiyyaadha yaayi. Hadiyyaa waadha jechuudha duuba. Maal dhugan sitti hima, waan amma isin jettan sanillee eega wal dhiifne duraanuu turre, meetaruma takka illee taatu je'eetuma oduma dubbiin tun ittiin argaminu haaya wanti isaa diddeewu dhugan sitti hima rasuula. Dhukkubni gaa saalan dhufe, saala fixate jette yan Oromoo beekte, maalum hin beekne, nu beekuu qabde, Habashaan beekani. Haaya haaya irra الذي صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم haju ni beekama, beekamaadha. Haaya akkasii hadiyyaa waadha, jaarsa dullaawaa dullacha dhugan sitti hime rasuula. Wahuma saniyyuu hin qabu qaayidaa durattumaa'u. Haa ta'u immaa akka ammaa Ka'ab deemi je'een sanitti gaa si dubbisuu wayi dhoorgame rasuula. Hin dhoorgamne naaf ati wal dubbisuu qabna. Haaya haala sanirraa haasawutti jirraami atis haala saniin ergitee mire haaya laysa lahu khaadimun. Laysa lahu khaadimun. Khaadimni isaaf hin taane duuba dhiirrilleen ka isa khaddamtu hin jirtu dhalalleen isa khaddamtu hin jirtu homaan jiran amma na gad lakkisee deemnan duuba yaa'ii. Fahal takrahu. Sani jibbitaa duuba An akhdumahu. ani isa khaddamuu numa jibbitaa yaa'ii. Qaala. Rasuulli ni jee yaa'i. Laa. Lakkiin jibbuu lakkiin jibbuu lakkiin jibbuu yaa'i. Haa du'uu waan jedhu duuba Rabbi furmaataa godhuufi. Haa du'uu waan jedhu duuba yaa'i. Haasofni isaa nagayaa jira duuba. Muraaraan wajjin jechuudha duuba. Taakkaa liphii hin garre eega murtii kana kaaye. Akka Kaabilleen olii gad deddeeme waa as bicha. Nama hoggatti faa salaatee yaa. Salaamtaa faa je'ee afaan kiyya na eegu. Hin garre dhugaadha. Walaakin ammoo kanaa jennu laa yaqrabannaki. Sittin dhiyaatini sittin dhiyaatini sittin dhiyaatini sittin dhiyaatini sittin dhiyaatini sittin dhiyaatini yaayii. Haaya faqaalat. Ni jette ni jette ni jette ni jette yaayi. Innahu shaani yaal duuba takkaa'uu jechuudha gaariidha. Hilaali yaayi takkaa'u sha'anii haal takkaa'u hilaal. Wallaahi uqsimu billaahi yaayi. Ana allaattin sii kakadhaa duuba. Isatti waan taane. Sossoo'insii takkalleen isatti hin taane. Gara waan takkaa gara waan takkaa yaa'ii rasuula narraa nima beeytaami gara waan takkaa sossoo'insi waan isatti hin taane yaa'ii haaya waan amma ati amma irraa eeydu kana funyaanitti akkatti qabeetiin waan takka hadhaame bar jaarsa dhaame. Jaarsa hurraadha bar rasuula keenya. Inuman kaatu kam jetta. Jala bu'eetiin dadhabe duuba duraanumaa. Kuni ka waan kana jibbe dhugaadha duuba sitti hima duuba. Waan takka sossoohinsa takka hin qabu duuba. Akka waan inumaa takkaa shaawaan ittiin uumamini garte. Meeshaan akkasitti jechuudha gaa wanni hojiidhaan ala taate dhuga sitti hima rasuula. Wallahi rasuula kiyya na dhugoomsisaa isin dhugoomsa wallahi isin dhugoomsa. Haaya bareedduu tiyya isin dhugoomsa. Akkana walii gallee walii galle. Amma gaa waan biddeena fi kana wanni nyaataa kana waan wanti akkam yoon godheef kuni kanumatti fuudhiti yaabisatti kenniti nurra. Akkam duuba. Qananii hin qabu karu. Qananii hin qabu nyaata bareedaan godhini akkasuma fuudhiti jechuun yaabisa kana itti kennitu. Haaya biruma keessa duuba hin dubbisin gaa. Hin dubbisu. Eegas wallahi hin takkaa hin dubbine. Hin dubbine akkasuma nutis uggura sanitti bulaa jirra jechuudha. Salaamtaa wayii namaan jaa'in oo akka kaabitti nama kutaasisa seeta. Waan tokko eegoo hin dubbisiin hoo jedhan waan tokko nama hin jiru akkanuma akka nama gowwaa tokkotti duuba. Gabbayee udaanii ol deebi'a duuba. Wallaahi himte wallaahi. Ah wallaahi garaan nyaataa bara. Musiiba walumaan nutti buutee bar duuba. Musiiban nutti buute waa musiiba laaftuu miti. Haaya. Amma kakattee itti himtii waa. Wawallaahi Allah kakadhe usimuu billah Allah si kakadhe yaayi ya rasuula kiyya yaayi. Waan deemne duuba jilaaliin kuni duuba. Bo'uurraan deemne bo'uurraan deemne yaayi. Akkatti halkan cufa facaafata guyyaa facaafata yaayi. Nasiiba namaa hogguu hirriibni akkatti irra dhufellee hogguu yaadate akkanumatti imimmaan irra deeme furruu ji'a duuba. Kana ka keessa jiru nuti duuba. Taaba kana keessa jira. Haaya. Munzu kaana. منذ كان ومنذ مستثمان سورة أولي الجملة كجيت مزدا خجنسني منذ كان إيقا أرقم الراقم ندوبا من ابتدائياتك قدر رب جاي Zarfiidha taate jedhan duuba yaa'i. Eega argamirraa kaanaa taammaa goone duuba. Eega argamirraa qabnee yaa'i. Haala sarraa eega argamirraa qabnee. Wanni argame eega argamirraa qabnee hamma guyyaa isaa kanatti, hamma guyyaa isaa kanatti, hamma guyyaa isaa kanatti bahurraa waan deemne duuba yaa'ii. Laal, amma gaa 40 jiranii mire, 40ni amma guutee ba. Baatii takkaa fi maal ta'a? Guyyaa 10 ta'a. Halkanii guyyaa imimmaan irra hin cinnetti. Bar waa dubbiin itti nafne ba. Bar waa ormatti nafne. Ormi duulumatti isaa wajjin sassa'uu dhaban malee badii biraa badiin biraa jirti. Mee akka kana ati immoo wanni sii banaadha. Wa ijaa'iba rabbiiti. Waan biraa asii taphatama namni biraa. Waan biraa taphatama jiru. Haaya, maqaa baafatuu fi wantootni adda addaa taphatama ilmoon namaa. Hanqanumaa jecha wanti kun hacuuccan kun irratti ta'e duuba. Maa kaana jechuun wanni argame ilaa yoomii haazaa, hamma guyyaa isaa kanatti duuba. Waa tanka imimmaan irraan cine yaa rasuula kiyya duuba. Haaya, duuba dubbiin kana duuba. Haaya, duuba akka kana mee afichu dubbiin haasoyni taarikticha haasoyni kana fakkaata duuba. Asirra geenye duuba, amma asirra geenye. Haaya, amma ka'abtu harka baasee, haaya, silaan amma jaartii ifirraa narraa deemi jeemire, garii gartee rahima isaa kanaatu silaan dubbisullee qabanii mire, dubbisanii waan kanaaf dubbisanii hin beeku. Faqala li ba'du alii jechuuf deema. Dubbisanii maal naan jedhan? Haaya, jaartiin Hilaal ibn Umayyaatu bar oduun ni deemtii mire, rasuula bira dhayxee akkatti furmaata fudhatte. Haaya, jaartii tana gandaan hin gayini, asuma haa teessu, irrumaa fagaadhu, waluman dubbisina naan je'an jechuu namni. Haay, maal jeen, maal deebiseef? Inni immoo deebisaa bareedduu deebisaa. Maal jeen? Jaartiin jechuudha Hilaal ibn Umayyaa sun haala jaarsa isirraa waan himte qabdi, manguddoodha, waan tanatti sin haajamuu mire. Akkana moo kanaa miti? Ani immaa harkallee yoon godhadhe nyaatuun man danda'u wayi manguddoo akkasiiti. Haaya, amma xalqaa biraa na naquuf deemtan, ammas akka waraqaa sanitti. Waraqaa kun hin gube. Booda haa yogguun dhaqee ani gaafadhe naa kaddamte gaa jaartiin Hilaal ibn Umayyaatti as dhuftee tortora lolaa taa duuba. Akkanaa mitiire, ani waan takkan tuqu, dubbiin akkuma an je'etti Faaxumallee gaa Faaxumaan sin dubbifne, jaartii tiyya isiin taate sun haa deemtu, hanga dubbisullee raraaban, jaartii tiyya ta taate sun gandumatti narraa galuu qabdi jedhanii gandatti galte gandatti gali, nurraa deemi, waan kee fudhadhuuti asii dhabame narraa, ani fiifuu hiraarra irra jira dubbiin tana.